Namni hoggaa qissaa haasa'u wallee afaan gaafa Nabi Aadamiin jannatarraa bahaa jaansaan afaan hundaan dubbisanii didee Aadam afaan Oromootiin hogga dubbisan bahee jee. Jaarsa tokko jira, jaarsa jabaadha. Jaarsa Rabbi rahmata isaa haa godhu. Hoggaa namni qissaa sana akkas jee, ee dhugaadha jee, afaan saba bal'aa jee kabajee bahee. Durii beeki, gaafa sabni nuun eegallee bara gaafa sana oduun amma isin ooftan tun hin jirtu beeki. Jaarsi sun ni cimaa duuba. Ee dhugaadha jee, afaan kanaatu afaan saba bal'aa jee kabajee, afaan hunda dide kabajee bahee jee. Oduu akkanaa jira. Inna Rabbi غفور رحيم جين. وهي تجري بهم في موج كالجبال. شوف ربي أكتنو فكي مركب نسون إسانين ديما دنبلي بشاني تغارة فكاتو بشان دنبلين كن أكنا أفران غرغلو غارة فكاتو بروان بحر تذكا خنامي بربابا هي بحر بر دانغا كبا بحر ريبا. في موج كالجبال. قرآن أبيه ونادى نوح ابنه. نبي نوح مجاسا للبي مجا مجا سفينة خنا جرا بشان درو مدي نما قوسين نما ألفولا جرا بشان نوح مجاسا تكو خم سفينة يابتني جرا جولن قدافان ما جرتي به قدافا يدو جرا به المون قطم أبقو دوجيج أقبو بلتس ما جرتي به قطم فالم أبو ما فاليسو أبا نياتو في دامي إني أقبي أبا فاليسو قبا إنا وارث ميدو ليو تيبه أكاسي بيخ نمني غري ربي كاسين غورين ربي كاسين غورين نما هادو مفالسون إسا بira gati أبو مفالسون gati تفكاتو جرابه جارسا بيته يردور مچا توكيچا قب توكيچو خنو أخالف مادو كابا غابا ربي كاسي مكرابه يو جارسي بداجي غموجي جا يو أسينا كدي امنجي غمنا جاين أبدا خروم جارسي جي خننجو أنا مجاخي يا خنا معلوماني وجدي ما جي جارس كاتو أنجارسم بخبر هجان أويرو غارا تبدا سان قطوف أباخي يا أويرو لجاسن هاكون نوجان انتو بدا كنا جي خلاص ولنا قلت جل شوف أبا قري أبا جب أميكي والله ربي رحمته أقول جلس اللي شو دواني به دواني اللي نبرا فصالي يو غان غمنا فيدي غمنا جانجي انتو غمنا جاجي خلاص هاتا ويا كواتي جتي درانو إني غمنا فيدي جارسي بي بخيل مكراتو لا بابا ربي الموكزي سينغوديندو بيا هلاكا خنا مچا خنا كوتو يا بدو يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قوي يا بدو المخي أمتا كافرة دران أبتي فكيسات دري مچا خنا أبان مؤمن ما سيبي أكاسي بلي إني جلتا بخبر دعائين قولوا فلا تخاطبني جرامي هم بين جارسي جولي فيلم دويسيتي أبا بيرو قدو فت شريفاتا هم بيتو جولي كسي سلال تنكدا أوبر مجاخ يوم جارسي هو جاي سبر دفو الله أكبر إني جو غارس الصوف جاد رب ما ناقة جيل تجين مجاد أمو فيلم إرد له جرا جارسي خان أبا مسكين أبوني بيه مسكين mucaan nuuxuun akkana ture duuba jaarsi namu nagaatiif ta'a mucaan filima dalagaa jira akka nama muslimaa waan abbaan deemuun kanatti amanee fakkaatee jiraatu jira inni laakiin ittiin amanne waan sana har'a guyyaan dhugaa hoggaa dhufe immoo adda bahuun dhufe amma akkuma ijoollee nagayaa see abbaa hoo yaabbadhu haa nu wajjin yaabbadhu yaa baabaa kiyya kaafira wajjin ta'in abshiruu baaba sa'aawii ilaa jabalin ya'simunii min almaa gaara kanan ol koraa ka bishaan irraa na eegu jee namni gadi aqlii isaati qishoo beek amma bishaan dachii guute kana ati gaara kortee jalaa baata akkanaa beeki gisee gadi hogga si kaase hogga si kaase akkana si godhaa beek sa'aawii ilaa jabalin ya'simunii min almaa gaara kanatti achi gora jaarri kun immoo bishaan irraa na tiisaa gaara kana ol baanan jalaa baanee umaatii miti hin cinqabinaa baabaa jeeba aboo kootu sii wayya yaa mucaa laa caasima alyawma min amrillaah har'a gaarris ta'ee dhagaa ta'ee mukni wanni nama tiisu hin jiru amrii rabbii tana jala nama rabbi rahmata isaa godheef warra safiinaa yaabbate kana malee namni tokko ka gaarri nama tiisu tokkollee nuun jiru Yaa ilma kiyya koot, mucaan ni moroma, abbaan ni kadhata. Oduma kana jedhan dambaliin bishaanii ta gaara fakkaatu abbaa fi mucaa jidduutti. Lafaa ol kaate wa alaa millati rasuulillah. Masii galee ammallee garaa muranni bada abbaa. Nuuh rabbitti lallabee rabbi inna ibnii min ahlii jedhe. Wa inna wa'daka alhaqqu wa anta ahkamul haakimiin. Seensisi maatii tee naan jette, maatii teetillee najaa sii baasa naan jette. Mucaan kiyya kun duba maatuma tiyyaa mi yaa rabbi jedhu. Abbaa beeki garaa waa dhalee beeki. Garaa waa dhale. Cufa nama ilmoon itti jallatte daqiiqaa amma jirrurraa kaasee rabbi ilmoo isaa haa qajeelchu. Aamin jette moo lamin jette? Nama ilmoo dhaletti afaan wallaale. Haadha ilmoo dhaltetti afaan wallaalte. Abbaa ilmoo dhaletti afaan wallaalte. Soomana baranaa ka amma jirru kanarraa ilmoo san rabbi haa qajeelchu. Beeki wanni akkana akka saaraan jiru beeki. Wanni akkana hamtuudhaan jiru beeki. Amma laa caasima al-yawma wa haala baynahum al-mawju fakaana min al-mughraqiin. Amma halaakni guutame duuba. Rabbi inna ibnii min ahlii wa inna wa'daka al-haqqu wa anta ahkamul haakimiin jedhe. Rabbi ati murtii bareedduu murtii haqaa murteessita. Warri kee najaa bahanaan jette mucaan kurree warra kiyyaa mee. Qaala yaa Nuuhu innahu laysa min ahlik. Masii galee. Innahu amalun ghayru saalih. Falaa tas'alni maa laysa laka bihi ilmun. Innii a'idhuka an takuuna min aljaahiliin. Nuuhaw nan dubbisin jedhu. Akka ati wallaalaa taatu hin fedhu an jedhu. Kuni warra keetii mi jedhu. Innahu amalun dalagaa badde tun dalaga bilaash jedhu. Dalagaa bilaash hin jirtu namni laffa'een kasaaru. Rabbi kasaaraa jalaa nu haa baasu. Laffa'aniiti numa kasaaranii bee. Laffaate ifaajje kuni ilma keetii mi dalagaa badde jedheen dalaga bilaash jedheen. Innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru saalih. Hujii badde jedhe. Hujii tee keessaa bade kuni ilmooteetii mi jedhe. Waan hin beeyne nan dubbisin duraan hin sin dhaammadhee mi jedhe. Waan keessa hin beeyne nan dubbisin. Ati akka gad deebitee wallaalaa taatu ani hin barbaadu jedhe Rabbi. Rabbi inni a'uuzu bika an as'alaka maa laysa bihi, li, bihi maa laysa lii bihi ilmu. Inni Rabbi waya Rabbi a'uuzu billah ani sitti maganfadha. Waan keessa hin beeyne keessa galee si gaafatu irraa si maganfadha. Yoo ati rahmata naa godhuu baatte dogoggoroo kiyya jedhe. Khalaas. Amma si galee irkan ma'anaan gaafa nabi Nuuh lallabamte sun ilaa ammaa akkasi jirti. Safiinan najaataa islaamummaadha. Markabni najaha diini. Irkan ma'anaa jechaa jirra lallabni dilli lallabnu kun koottaa safiinaa tan. Shuuf al-amru bil ma'ruuf wa nahyu safiinatu Nuuh akkas jedhanii beeku. Safiinaa Nuuh namni isii yaabbate najaa baha karraa hafe ni halaakama. Amma safiinan Nuuh markabumaa dhaabbate malee hojiin hin dhaabbannee beek. Safiinan Nuuh markabni nabi Nuuh hin dhaabbannee beek. Ka itti yaamnu kun markaba nabi Nuuh sani hoo yaabbadhu yaa bunayya arkam ma'anaa. Kitaaba tokko katabe risaalaa takka Sheekh Muhammad Ureyfi Rabbi umrii haa dheereysu. Risaalaa katabe maal jetti risaalaan yaa bunayya arkam ma'anaa uma jetti maqumti kitaabatu yaa ilma kiyya hoo yaabbadhu jechuudha. Sanii beeki wanni godhaa jiru. Wanni lallabu namni hundi lallabu hawaa qara'u hawaa khutbaa godhu haa goorsu wanni inni lallabu yaa bunayya arkam ma'anaa jechuudha hoo yaabbadhu safiinata Nuuh. Ahlu sunnati wal jamaa safiinatu Nuuh. Namni isirraa hafe ni halaakama namni yaabbate najaa baha. Har'allee kanumaa beeka. Maaltu dhufe amma gaa halaakni duruu guutame. Rabbiin ammas ajaja reefu dabarsisan samii rooba qabdu buusi dachi bishaan qabdu baasi kajeessan dachi bishaan kee deebisi samii dhaabi ati achuma jeen. Amma sii galee ajaja beeku. Ajaja silaa bishaan bante hidhuuf laga Awaash hidhuudha guyyaa meeqa si gaafata. Abbaay amata meeqatti hinee dadhabne ilaa har'aa hunoo hin xumurre hin mallee deemu jira. Agartee namni wanni namni hidhu akkatti ulfaatu laale ati. Laakiin wanni rabbi ajaju yoo dachiidhaan bishaan sirra jiru kana liqimsi jeenati. Ka duraan samii dhufe sanis. Liqimsiin tun ta akkami Ta akka waan takkaa dachii tana gubbatti bishaan hin argaminiin. Silaa dachii bishaan akkasii irratti bu'e sun deebi'ee namni dachii sanirra taa'uudhaaf fayyaa namaati fi kanaaf amata meeqa nama feesisa beeyta dachii sun. Busee fi dhukkubni adda addaa ka bishaan sanirraa hafu waan ulfaataa turee beek oduu amrii namaa taate. Dachi bishaan kee liqimsi, sami bishaan kee dhaabi ati jee. Amma si galte wagiida almaa'u bishaan ni irrate. Xiqquma xiqqoon oduu deemu dhume. Waqudiya al'amru murtiin rabbii ni raawwatte. Safiinaan wastawat ala aljuudiyyi gaara juudiyyi jaan ka biyya Iraaq jiru gubbaa achirra qubatte safiinaan. Guyyaa meeqa deemte? Guyyaa meeqa fixe wanni kun? Ni laala. Ijoolleen Nabi Nuuh ijoollee hedduu argatee ture Nabi Nuuh. Waa xiqqoo sabrii godha inshaallah. Isinii fixu jira. Ijoolleen Nabi Nuuh nama afur argate jedha. Nabi Nuuh ijoollee afur qaba. Saam, Haam, Yaafis, Kan'aan jedhaniin. Warri taariika barreessu hundi akkas jedhan. Kan'aan jechuun kun namticha micciiramaa san kokoottu yaabbadhu jennaan dide. Gaddaafaa beek. Rabbi ilmoo gaddaafaa sirraa haa qabu. Kaganaa hortullee kan fuudhinillee aamin jee wayiifis siin jee. Fashalli duniyaa tanarra yoo jiraate fashala ilmoon fashalani. Milkiin duniyaa tanarra yoo jiraate milkii ilmaan hin milkaa'u. Qajeelootti dhaggeeffadhu waa sii himaani. Akkanumatti jaartiin ufiif dhufti, ilmoon ufiif dhalatti, wal arda farashna jettee yoo akka teesse wallaahi aana oona qara'uu teessa. Amii maal jennaan jedhe. Akkasina akkasi beeka. Yoo ilmoo akka jaldeessa fi qamalee ta nama isii ajaju hin qabne bakka feete nyaattee waan feete nyaattee bakka feete bultuun hora yoo jettu ija guduunfadhuu fuudhi. Maatii beekun itti dhufta waagaa kee ni argatta. Yoo sanii miti jette immoo ammarraa rabbi kadhadhu. Rabbanaa hablanaa min azwaajinaa wa zurriyyaatinaa qurrata a'yunin waja'alnaa lilmuttaqiina imaamaa. Akkana ture beek muumintoonni. Yaa Rabbi ilmaan laalan itti gammadu. Ka ajaja keenya fuudhu. Jaartii laallu itti gammadu. Ta ajanyu ajaja dhageessu. Ulee reefu ishee Abdurrahmaan Juusan. Isin dirqiifuu zamanni jaartii tumtan isiniin kun amma dirqiitu isin harkaa kuchiisee beeku. Ani bar waan beekuun si himaa bara. Isin amma warri amma jirtan kun ijoollee fi jaartillee tumuun tanuma abbaa keessanii san rabbi sifa isinii haa godhu. Akkasii beek yoo dawaa qabaatte tanuma haatee tumamte san sanuma aan areeratti dhudhugi sanuma rabbi sifa si haa godhu. Aduu har'aa tana booda namni uleen ati bulchitu hin jiru. Qatabi naasii hima kana. Namni uleen ati ooftu ilmollee uleen oofuu hin dandeessu. Duniyaa wali banaadha baabaa keenya. Masii galee nama tumuun eessa jira ishee? Durumaanuu namni ulee aadaa godhate tawbatuu qaba ammarraa daqiiqaa sanarraa kaaseeti. Fiigu tawbatuu qaba ishee. Akka kiyyatti. Jaartiin nurra baaftanii jaaban amma yoo fedhe as keessa kan jiru. Wayi amma baafnaa qaata sirra baate. Guyyaa ni kaasii godhan asirra si baate. Namni gariin gowwaa beek. Gowwaa beek. Lafa hin jirtu bas duraanuu. Guyyuma darsa waan qaban akkasiin maallaqa si harkaa duguuganii intala fidan san asirra si baate. Yoom lafa jirti gaafni isiin lafa jirtu gaafa warra isaanii jiru. Asirra si jirti. Akkasii beek. Nurratti hin baasin hanjiin qaata nama si fuusisee sirra baase. Aqlii hin dhabina. Aqlii horadhaa. Bakka uleen jirtu nageenyis ni jira. Uleen aakhira nama dadhabeetii beek. Nama tokko ka yaadan nama amansiisuu dadhabe. Ka beekumsaan nama horatuu dadhabe. Santu tarkaanfiin irraa booda dhayee cabsuun qabaadha. Tun tarkaanfii irraa booda jaynummaan sayidati. Tarkaanfii irraa boodaati. Masii galee. Ijoolleen nu tokko mucaa halaakamaa san ture. Wakaana min alkaafiriin. Safiinaa yaabbatuu didee guyyaa adii bishaan isa liqimse. Najaan baane sun achiin kute. Rabbiin isa milkeeysine. Silaa lallaba abbaa san dhaga'ee milkaawaa ture, in milkooyne. Rabbi inna ibnii min ahlii wa inna wa'daka alhaqqu wa anta ahkamul haakimiin. Wanaadaa nuuxun rabbahu. Rabbi inna ibnii min ahlii wa inna wa'daka alhaqqu wa anta ahkamul haakimiin. Ijoolleen isaa sadeen najaa bayan wajji. Min naslihim ahlul ardi, hortee ijoollee Nuuh sanirraayi namni dachii gubbaa jiru. Kullul khalaa'iq, uuman dachirraa hundi, yunsabuuna ilaa owlaadi Nuuh, ijoollee Nuuh sanii galan. Deemanii achi galan. Waja'alnaa dhurriyyatahu humul baaqiin jedhe Rabbiin. Hortee Nuuh san ilaa qiyaamatti ta jiraattu goone jedhe. Nuti bara ammoo hortee san irraa hibee. Gizee garii Kuush ni jennaami. Nuti gala Kuush san hortuma tanaa bee. Fasaam Saam ka jedhan kun abbaa Arabaa ta'e jedhan. Waan Araba kal'oo diimaa kana Saam jedhaniin. Haam ammoo abbaa Habashaati jedhan. Habashaa jechuun zabana dur waa akka amma deemee rakkatee ciramee ciramee Itoophiyaa gale kanaami. Namni kal'oo gurraattii kun asiin biyyoonni gaafa Afrikaa kun hundi maqaan kun irruma dubbatama. Abul abbaa Habashaa jedhaniin. Yaafis kun Ruumii fi nama adii abbaa warra sanii ta'e. Kana keessa hadiisa hedduu dhufee jira. Horteen tun akkanatti hortee nuu taate. Xuufaanni ni dhume amma. Nutis amma xumurre. Xuufaanni kun gaa amma halaakni bishaanii kun, duulli hamaan Rabbii keenya biraa dhufe kun ni goolabame. Warri Rabbitti kafare halaakame, warri Rabbitti amane najaa bahuudhani xumurame wanni kun. Duulli Rabbi biraa ta'e kun xumurame. Warri dachii kun halaakame, dachii tana gubbatti kaafirri tokko nafne nama Rabbitti amane malee. Samiin dachii bishaan ufii qabattee dachiin liqimsitee amriin gama ufii deebite, jiruun akka ufiitti deebite. Safiinaan Nuuh gaara Juudiyyii gubbaa qubatte. Qissaa tokko jira bareeda. Qissaan kun, qissaan Nuuh kun, nuti amma waan Qur'aana daliila qabu, waan daliila qabu qofa irratti xiyyeeffanne malee akka kitaabni biroo odeessutti Ramadaanni kun guutunuu qissaa kana fixuu beeka. Li'annahu oduulee oduu duroo fi argaa dhageettii hundaa keessa jira. Kun immoo waan daliila Qur'aanaa qabu, hadiisaa qabu, qabatamaa Rabbiin keenya nuu hime irratti gabaabban. Gaara Juudiyyi jedhan kun jabalun cadiimun ilaa jaanibi Dajla. Dajlaa bishaan ganda Iraaq kana moggaa gaarri guddaan kun jira. Inda Muusil. Muusil gaafa lolli Iraaq irratti ganda Iraaq hunda namoonni baree bara. Kuufaa fi Basraa fi Muusilii fi ganda Muusil, Muusil kana bira Iraaq. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلي وغيد الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. سفينان gaara sanirra qubat. Gaara hedduu kajeele jedhan. Kana qissaan an siin juusun. Gaarri hedduun anarra qubatti, anaaturra fakkaata jee gaarri hedduun duba. Li'annahu raaree gubbaan kiyyalleen bal'aadha, lafarrallee ol ka'aadha, jiidharrallee an fagoodha. Dirqama safiinan sun anumarra qubatti, gaarri hundi kajeelee jedha. Gaarri Juudiyyii kun immoo ani xiqqoo gabaaballee isaan keessaa maaltu na laalaa miti jeetu ofirraa dhiise jedhan. Dubbiin Rabbi kamirra qubatte deebitee? Namni Rabbiin nama of ol dhiibuun fedhu. Diin keessatti, jiruu jireenya diin keessatti uf tuuluu fi uf ol harkisuun, uf mimicciiruun hin fedhu Rabbii nama kanaa. Man tawaada'a lillaahi rafa'ahu Allah. Nama Rabbii jecha gad uf qabe Rabbii ol fuudha. Nama immoo uf fuudhuuf ol deeme Rabbiin gad deebisa jedha. Akkasii beeka. Akkasii beeka. Darajaan hawwinaa jechuudhaan darajaanuma fedha, namni guddina fedha, darajaa wayii fedha, darajaa beekumsaa, sadarkaa qabeenyaa, sadarkaa aangoo, sadarkaa namuu waa kajeela. Saniimi kun kajeellan numa jirti, ni laffaatalleedha. Laakiin nama uf tuulinsa qalbiiti ka Rabbiin jidu jiru. Amma maaltu dhufe? Hubuutu ahli safiina, warri safiinarraa bu'uun kun har'a Yaabbatulleen taarika seenaa takkaa duniyaa irratti hin argamin. Bu'iinsi arra markabarraa dachii bishaan irraa goggogee dachiin akkuma duri deebitee warri markabarra beesu markabarraa bu'a jechuun arra guyyaan kun guyyaa silaa gaazexenyaan duniyaa guutuu achirratti wal ga'uu beeku. Akkasi beeku waan san zaggabuuf maal janiin? Miskiina maal janiin? Gabaasuuf miskiina wallaahi. Amma si galee waan san gabaasuuf yoo qopheessuuf duniyaan guutuun silaa miidiyaan tokko dachirratti rafuchi dhaqaa beeku Iraaq dhaqaa beeku. لأنه حدث تاريخ نمني وانسان قلميسي تاريخ سيناه نو أرها سينو تنهم تخيس جرى جيجو ما سيقالي سلا قيا قدا أكنا توري قيان كن أرها إيقا ربي جرى خنا إبدر بشان كان أرها نجاباس سفينان قارن جودي يجي أن كان قبا قبات ما الجأ أما ربي برا لم ندفق قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك قبدا نوح بوا نجاي خنير قبدا بركة قبدا سيفي أمنا سوى جرو لينجا دچين توني غافا غلاني بيتك غلاني حواشكم بلك إيه غلاني دچي تكرر يغابي نانو سون بوسي في أكوبا أددا كوريلان خناف ساتر ما بيخ نانون وكنامي bishaan dachii tana gubbaa guutee yoo xiqqaate guyyaa 150 ol bishaan dachii tanarra taa'e. Baatii 3 jechuu bara waan laafaami bara yoo xiqqaate baatii 3 bishaan asirra taa'e. Gaafa bishaan kun asirraa gama goggogiinsaa deebi'anii lammaffaa dachii tanarra qubatuun ogeessa meeqaa fi waa meeqa si gaafataa beeku. مالي فكر جيو ربي قرآن دقيفت يا نوح اهبط بسلام لال قبضو نجين الراتين وانت ريفنس دكو سين رانچو نجين قبضا وبركات بركة على من أتسعانم ديني دينك دي بركة سنين قبضا جي ايه نيو كرجو خبركة رب برباد سنتو كرجي خبركة كوسن بركة سعانما بركة ما أتي بركة على من بركة ديني دينك دي بركة سنين قبضا جي أبدا تشيسي واستنى ربك ربي خجو دتشيت نرقب بؤني هاروتي لفحت عوتني شران أبتن دنيا نما غرغرتو لي نجرتو بك دتشي هات عوتي شران أبتي قتاي جيتو وكان نزولهم قيان ورنوخ سفينة الرابوه قيا عاشوراء جنين نما دقي فلسي بي حديث رواية إمام أحمد تكاجرة قيان سن قيا عاشوراء باتي محرم قيا قراني جيجو تنوتي صوم النسان ويا عاشوراء سن قبوه محرم إيغا سفينة تنخيسة تران أما مال جنين قيا لبافي شانتما إيغا قيا بشان دكيبو إرّا guyyaa har'a irraa bu'an kana guyyaa 150 asirra turan. Maal nyaatan? Sinqiin nuufee dhageessee ati. Waan raashina bar namuma qoonqootu raashina haasawaa bar. Namni qallabuma haasawu nama ibaadansaa qoonqoo wama nyaatuuti bar. Ati amma reefuu fe'iinsa san keessa waan beeyladaan nyaatu, waan namni nyaatu. Makiinaa kana fe'aa waan jedhu dhageessee siin jee. Dhageesse hin jiru. Qoonqoo malee ma akkami jiraate jar min jiraachisillahi. Ha qoonqoo hogga waa nyaatan nama jiraachisu santu odoo nyaatin jiraachise. Akkasii beek. Udurbaan kana nubbane malee udururraa cufee sirba danda'a. Ni danda'a beek. Rabbitti ulfaatuumi. Beelaa fi dheebuu sirraa hidhuun rabbitti ulfaatuumi beek. لكن أين يدكيت ندلع سبب بيلا ديفتي دعاج أبسني دكيت نبوك أفني بر كذي قال نيا تبريدا تو كنيا تو في غارتي كم نه لقى كم نه بيلا جل أبوه في دكيت نكنا جراج فني مرة سلامني يو بيلا كبان ديبون كبان قد دبي تتاهون تسا دكينون دلع كم توبه جنون إنجرد بيلا تبني وجي تبني ما زي قال ورسني مو مالين جراج بويا دبا في شنتما أبغاب أبني بيت Abba gaafadhu jedhu waan ati manguddoon dura hogga waan hin taane ati gaafate abba gaafadhu jedhu. Abbaan kun eenyu ta'ee ofittiin hahaanu kana achuma deemu. Masii galee guyyaa Ashuuraati. Fasaama Nuuhun zaalika al-yawma shukran lillah. Nabi Nuuh shukrii godhe guyyaa san soomane shukrii Rabbiiti. Namni muuminaa hogga waa argate Rabbi galatoonfata. Ufilleen tuulu, ufilleen dhaadu, silaa arra haasawni arra asitti saasifamu. Haasawni silaa arra addunyaa teenya taate Nabi Nuuh taasisu. Masii galee ibsi silaa inni asii kennu. Duniyaan irraa ajaa'ibdii beeku. Duraan taa'a jennee kadhannee dadhabne amata meeqa itti waywaanne waywaata dheeraa booda qabsoon teenya milkooyte hin jiru silaa hin jaamu qaraatee dachii Rabbi akka quraanaa goota haasawni ati haasoytu ee miskiina wallahi amasii galee namni muslimaa Rabbi galata sitti oole akka nama ufii dalageen taya Rabbi ufii galatoomfata dalaydee horte alhamdulillah jedhe ifaajee gootee darajaa wayii takka argatte alhamdulillah. Hedduu namni laffa'ee dhabee beek laffa'eetiin fidee kan jennu hedduu sirra laffa'ee dhabe hedduu sirra laffa'ee milkaawin milkaawinsi tawfiiqa Rabbiiti alhamdulillah. Ifaajeen ta'e akkuma jiru ta'e alhamdulillah jette. Nabi Nuuh guyyaa dura markaba irraa gabbu'an san soomane. Silaa irra ni boqonna jaaban namni guyyaa meeqa guyyaa dhibbaa fi meeqa asirra turre boqannaa jettee badhate afattee gattee isaa ofeef. Guyyaa san soomana Rabbi saama Nuuhu lillaahi shukran galata Rabbiitiif soomana. Warra isa wajji jirulleen soomaa jeen. Achirraa soomanni kun warri banii Israa'elis guyyaa Muusaan najaa bahe Fir'aawna Rabbi halaakee Muusaa fi warra amane najaa baase. Muusaan shukrii Rabbi soomana soomane. Guyyaan sun guyyaa kam? Guyyaa Ashuuraa kana. Kana Nabi Muusaa sunis. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam gadaa isaanii biyya Madiinaa dhufan. Hoggaa ummata Yahudaa soomanan argan. Maal soomantan jedhaniin? Guyyaan kun haadhaa yawmun cadiimun yawmun najjallaahu Muusaa. Guyyaan kun guyyaa seenaati. Guyyaa Rabbiin Nabi Muusaa najaa baasee Fir'aawna aduwwii keenya halaake. Nabi Muusaa shukrii soomane saniif soomana jedhaniin. Nahnu ahaqqu bimuusaa minkum jedhaniin. Muusatti anaatu isinirra Muusatti aana jedhan. Anaatu waan inni godhe godhutti irra haqa jedhan. Anaatu isinirra aana. Ajajni Rabbii keenya biraatti dhufe soomane atis guyyaa kana jeen. Soomanee ummata isaa soomansiise. Bara dheengaddaa isinis soomantanii turtan. Amma baatii maal keessa jira? Ramadaanaa mi? Shawwaal, Zulqiidaa, Zulhijjaa, Muharram jechuudha. Baatii san guyyaa 10 jechuudha. Namni hajji irraa galu san guyyaa 10 soomu yoomu Ashuuraa soomana guyyaa Ashuuraa dilii dabarte namaa dhiisa Rabbiin sababaa soomana guyyaa tokko jedhanii. Ammasii galee shukrii soomane Nabi Nuuh. Shukrii soomana. Zamanni Nabi Nuuh safiinaa keessa jiraate akka reefu jennu. Warri safiinaa sun wa ashaaba safiinaa jee Rabbiin. Waja'alnaahaa aayatan lilcaalamiin jee beek. Aayata goone jee bar safiinaa san. Wanni san booda markaba jedhamee tolfamu hundi tanuu sanirraa laallatamtee korrojamte. Dachi safiinaa keessa hangam turan guyyaa 150. Ibnu Abbaas irraa dubbiin kun dhufe guyyaa san guyyaa 150 markaba kanarra turan bishaan gubbaa jiru. Hoggaa ajajni Rabbi biraa dhufe immoo bishaan daqiiquma sanii dachiin akka nama maashinaan xuuxe ni xuuxe malee hajiruu qofa liqimsinee beeku dachii goggoyduu Rabbii dhiifte. Bishaan duraanuu ergaa qaba ergaa isaa fixatee galuu qaba waraanni kun fixatee beek dalagaa isaa. Waraanni Rabbii keenyaa junuunni kun haajaa isaa fixe. Haajaan isaa maali? Ummata san halaakuun. As booda qabiin takka dachii tanarratti hafuu hin qabdu. Deebi'a dhuma dachaa. Ajaja Rabbii. Nabi Nuuh ni aakhirame qawmii isaa keessa amata 950 taa'ee xuufaana dura odoo bishaan hin halaakin dura amata 950 ture. Xuufaana kana booda immoo hangam takka ture Rabbi beeka. Eega ummanni halaakame booda hangam ture Rabbi beeka. As keessa ture Ibnu Abbaas akkana jee ummira aksara min alfi sana Amata dhibbaa kumaa ol ture, irra dheertuu jiruu ilmi namaa duniyaa tana keessa jiraateeti. Sahiihni jala sararree beeyne 950 duniyaa tanarra jiraate. Eeysa awwaalame? Biyya Masjidul Haram, naannawa Masjidul Haramitti awwaalame jedhan. Ala raajihi min al aqwaal, jecha warra waa fassaruu, mufassirtoota Qur'aanaa, jecha warra seenaa barreeysuu hundarraa karra cimaa, Nabi Nuuh naannawa biyya Makkaa kanatti awwaalame. Wanni isa adda godhu anbiyaa biroorraa, inni dura rasuula dachii tanarratti ergame, irra nama umrii dheerate, dura nama Rabbiin shari'aa kenneefi, diin kenneefi, shari'aa kenneefi, gama ummataa ergee, dura nama shirkirraa ummata dhoorkee. Waqad sammaahu Allaahu abdan shakuuraa, rahimahullah. Qabsoo dheeraa dabarse, waa hedduu irraa baranna jee yaada. Jiruu fi jireenya keenyaa fi ibaadaa keessatti hayni hamma fedhe namni dura dhaabbatu booddee numa nassarama jechuudha. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.